Akkam jirtu nagaa fayyaa keessanii? Ani jira galata Waaqayyoo nagaa kooti. Baga jiraattan isiniin jedha ijoollee obboleewwan koo hundumti keessanuu. Waaqayyo isin haa eebbisu, naa eebbifamaa, naa jiraadhaa isiniin jedha. Kallattii adda addaatiin sagalee illee naa erguudhaan barreeffama illee naa barreessuudhaan lakkoofsa doktorootaa illee naa erguudhaan doktor naaf yaadi yaadillee isa faa hin beektu yuutuubii isaa isa faa hin beektu inni faanii baay'ee doktora cimaadha jechaa turtanii. Doktoroota baay'ee abbaan manaa koo faa doktoriidha gara Adaamaa kana fanaan jettanii Waaqayyo isin haa eebbisu yaada keessaniif naa kabajamaa isiniin jedha. Amma kana yaada isin irraa argachuu koof ani baay'ee guddaan gammadaa. Egaa namni dhokatee yoo dhoksaatti waa cannaqame dhoksaatti wajjin gubata malee dhoksaa isaa sana namni hin arguuf. Gaafa namni rakkoo isaa sana ol baasee dubbate dhoksaan isaa barama malee namni hin argu. Beekuman koshiinaa ciisee yoo asitti illee natti wayyaa'e jedhe tanas ciisee ture. Mucaa koos haadha koos rakkisna narraa fuutee deemte. Haati koo iyyuu na wajjin gubattee ana ishii dhukkubsattu wayya. Ishiidhaa mannaa na ilaa daalachoofte isheenuu aarii koo yaaddoo sana dhukkubu jettee durayyuu qattuudha. Jireenyaaf hin jirtu haati koo waan ishii fakkaattu. Nagaadha garuu isiniin jechuudhumaa fi walumaa galatti Ammaa waan biraa waan isiniin jedhu hin qabu. Waaqayyo isin haa kabaju. Yaada naa qooddan hundumaaf kabajamaa. Yoo asitti immoo natti furee lakkii immoo koshiinaa wayyaa jedhee nas deebi'ee mana citaa kee ciisee mana qorqorroo kee ba'ee. Ani kaa jiruun koo kunoo akkuma ijoollee daa'ima dugdaan ciisuu taatee kaayyoon koo yuutuubii hojjechuun koo waan babbareedaa hojjedhee sin gammachiisa jedhee nan kaayyeffadhe. Mana koo seeraan hin qabadha. Bakka amma gara koo Waaqayyo deebi'ee dhufutti mana koo seeraan qabadheen dhala koos guddifachaa hojii koos hojjetachaa jiraadha jedhee nan yaade ta'uu dide. Inni kaan hafee Waaqayyo akka ijoollee daa'imatti kunoo dugdaan ciisi naan jedhee dugda koo na ciisa kunoo isiniin jedha. Amma hafuurri na keessa hin baane hafuurri na keessa jirti foon koo fixe malee hafuurri koo na keessa hin baane yaalamees dadhabeera waldaas deemee dadhabeera kutaa ciisa baqaqsamee yaalamuu sana bichaan na hafe isa immoo baqaqsamee yaalamuudhaaf waan guddaa na gaafate. Gaafadheera doktoroota asii amma Geedootti, amma Baabbichaatti, amma Ambootti gaafachiifadhee gaafadhee dawwale. Baqaqsanii yaaluun ni yaalama. Garuu amma ji'a jahatti midhaantu hin nyaatamu. Midhaan nyaachuu nama dhowwadhanii. Amma ji'a jahatti jedhanii baqaqsanii yaalamadhaniiru. Inni kaan hin baqaqsinee baafna naan jedha. Inni kaan immoo karaa fincaan fincooftu wajjin walitti cita hootii akkamitti baqaqsina. Iddoo malee itti ba'e dhukkubni kun naan jedhu. Ani dhukkuba kana namni dhukkuba kana ani kaleessa dhukkuban se'e duraan naan jettani. Kalee miti ani kana dhukkubu dhukkuba Madaa harree kana Waaqayyo ol fuudhee narra kaa'e. Abdii hin kutu akkas hin jettanuu abdiis kutee waan hin godhu hin qabu. Yoon du'us kan Waaqayyooti ani. Yoon jiraadhes kan Waaqayyooti. Egaa akkasin ta'a immoo karoora hin qabu. Gooftaa Yesuus akkanatti gadi na deebisee akka haaraasitti duddaan na ciibsa jedhee abdii hin qabun ture. Kaayyoon ani qabu hojjedhee jijjiiramuu fi hojjedhee nama ta'uudha ture. Dhala koo guddifadhuu barsiifachuudha ture. Hin hafe garuu kaayyoon koo Waaqayyo isin haa kabaju. Eddii waggaa lamaatiin inumaa naa wajjin xaartu. Ani garuu eddii waggaa lamaati. Sobeetu mana asirratti ba'ee fuula koo xaragadhee qibaatii haxaawwadhee mataa koo dhahadhee kolfee isin faana viidiyoo hojjedha. Har'an fayya boran fayya jedheen. Homaa natti jabaate ijoo koo. Obboleewwan koo. Natti jabaate. Nan baqaqsiisee of keessaa baasisa jennaan immoo iyyuu birrii 80,000 baqaqsanii baasuun naan jedhan. Birrii 80,000 naan jedhanii ani garuu ji'a lamaaf torban koo tokkotu kaleessa addeen mana kana dhufee yoo xinnaate akka 25,000 darbaa ol baaseera. Yoo xinnaate jechuudha. Yoo xinnaate jechuudha laa. Sinii galee isumaan fayyinan arganne. Ammas ammaallee kunoo nan ciisaa. Ammas ammaallee kunoo asan ciisee jira. Gadi na ba'ee jira. Sadi ta'ee gad na ba'a. Qoricha irra kaa'een ciisaa jira homaa qoricha. Qoricha keessa ba'ee tan ashaboo jedhee gaazii jedhee illee damma jedhee illee waliin makeetti dhibe. Homaa na dhaga'uu dide. Furmaatan dhabee jookooyyu. Baqaqsanii baasuun immoo birriin isaa amma kana ta'e maal akkan jedhus nan wallaalee. Waaqayyo isin haa jiraachisu. Naa kabajamaa. Galgalli keessan hin badiini. Waaqayyo isin mul'isee kee isin hin dhoksiin. Yesuus Kiristoos isin mul'isee isin hin dhoksiin. Naan na mul'isee kee na dhoksee Waaqayyoon. Maal godhe Waaqayyoon? Akkan ittiin jiraannes waan hundumaan harkaa balleessee asirraa mana qorichaa asittan fayyaa laata? Achittan fayyaa laata? Qoricha kana beluutiin hin fayyaa laata? Kana beluutiin na dhiisaa laata jedheetanii Addis Ababaattis yaalamaa tuman bahee as dhufe haadha koo bira. Egaa hin beektu jireenya baadiyyaa keessumaa warri abbaa malee abbaan keessan daa'imummaatti isinirraa du'e haati keessan isin guddifte hammam akka ulfaatu hin beektu. Waaqayyo asitti gad na deebisee akka daa'ima dugdaan kan na ciibse caala haati koo takka na wajjin rakkatti. Takka mucaa dhiira mucaa koo narraa fuutee fiiddi. Ijoo nama 14 ta'ee na ladhe garuu ani namni na wajjin rakkataa jiru haadha na dhaltee fi obboleessa koo narratti dhalate qofa. Mucaan na wajjin rakkate innis mana qorichaa takka asis na geessa takka achis na geessa. Yoon akkana isiniin jedhu immoo soorsaan hin nagate jechuu koo miti. Inni isinuma dhiphataa yaadaanis ta'u maallaqaanis. Maallaqni ani baase kun hundumtuu ani kophaatti waan hin fide iddoon fide isin qabu. Dhufee asitti na dhukkubsachiisuuf immoo anumatu dhoowwe. Akka inni as hin dhufne na wajjin akka inni asitti hin cinqamne. Homtuu hin jirtu namni biraa. Warri kaan heerumtee mana ishii tetteessi. Hundi ishiitu ollaadhuma kaan jiru. Hundi ishiitu du'a koo eeggatti ta'e wallaalee. Anoo lubbuun koos natti minyoofte. Anoo maa gochuu hin danda'u durayyuu jedheera anoo obboleewwan 14 miti. Obboleewwan koo warra ollaanii irraati isinii jechaa naan ba'e soba isiniin hin jedhu. Haati koo takka asii qorichatti naa dibdi. Takka iddoon ciisutti dugdaan biddeen akka ciisutti akka daa'imaa afaan na keessi. Takka immoo mucaa narraa fuutee deemti. Takka mana haarti yoo namni dhufe takka buna danfifti nama. Akka ragaa kun Waaqayyo galgala keessan hin balleessiin galgala koo badhe. Anoo Waaqayyotu heddi waggaa lamaatii kana na godhe. Maa sirriitti hin himadhu. Nagaan naa turaa maa jechuu hin danda'u. Yoon kanarra immoo fayyee taa'e fuula nagaan walitti deebina siniin jedha haadhoo koo. Sinirratti boo'uun dhumne daraa koo nan dhuffiina. Amma hin jirutti amma lubbuun nagee jirutti sin faana naasa'a. Furmaata naa taatu waan ta'eedhaaf. Gaafa lubbuun koo na keessaa baate yaadayyuu gogaa koo fixe miti foon koo fixe miti. Gaafa lubbuun koo na keessaa baate anu sin hin cannaqu. Nagaan naa tura.